Kayfa nughayyiru anfusanaa fi Ramadaan? Akkamitti lubbuu teenya jijjiirra? Baatii Ramadaanaa tana keessa akkamitti jijjiiramna? Akkamitti barnoota fudhanna? Akkatti akkamitti of leenjifna? Gabaabumatti obboleeyyan kiyya ka Islaamaa baatii kana keessa waa hedduudhaatu jira. Of leenjisuudhaaf dura waa sadi nu barbaachisa. Wanni sadeen of leenji of jijjiiruudhaaf nu barbaachisu maali? Of jijjiiruudhaaf waa sadi gurguddoo nu barbaachisa. Wanni sadeen maali? An takuuna ladayka arraghba fil haqii arraghba alhaqiiqiyya fi tagyiir. Takkaffaan fedhiin akkaan ati fedhii qabaachuu. Fedhii jabduu jijjiiramuudhaaf ati fedhii qabaachuu. Of jijjiiruudhaaf murteeffachuu. Of jijjiiruudhaaf ati murteeffachuu jechuudha. Yoo gartee ati ifin jijjiira jettee murteeffattee lubbuu tee tanatti qabsooyte of jijjiiruun kee waan hin hafne jechuudha. Kanaaf durarratti maaltu barbaachisaa? Murannoo jabduu qabaachuu of jijjiiruutti yookaan jijjiiramuu irratti waan kana nin dhiisa je'ee an dura lubbuu tiyyatti himu. Lammaffaan an yakuuna laka al-aziima wal-israaru ala al-istimraari ala al-tagyiir. Lammaffaan ati murannoo wanto waan gartee irraa jijjiiramuuf deemtu san waan irraaf jijjiiramuu deemtu waan dhiistee irraa gara biraatti deemuuf deemtu san irraa hin ka'a jettee qalbiitti eegimte boodarra irraa ka'uu sanirratti yeroo hedduu mumaarasaa godhuu jedha. Mumaarasaa jechuun ati yeroo hedduu waan irraa fagaatte san wayiin jijjiirta. Fakkeenyaaf duraan namni duraan gartee ibaadaa kanarratti sasaahula qabu yookaan qiraatii quraanaa irratti hifannaa qabu hoggaa qur'aanaan qara'a lubbuu tiyya ni jijjiirettee gara qur'aana qara'uutti jijjiiramte qur'aana kana yeroo hedduu irra deddeebi'uu yeroo baay'ee qara'uu haga inni aadaa sii ta'u takkatti hoggaa inni aadaa sii ta'e ati osoo gartee yaani osoo if hin beeyne qara'a osoo if hin beeyne qara'uudhaaf hawwita kanaaf qaraatii qur'aanaa kana aadeeffachuu jechuudha. Eega gartee lubbuu teetitti waan kana gartee hamtuu tanarraa gara qur'aana qara'uutti qur'aana qara'uurra gara qur'aana qara'uutti lubbuu tee jijjiira jettee hoggaa jijjiirte boodarra hoggaa qur'aana qara'uu eegalte yeroo hunda qaraatii heddummeessuu an yakuuna laka gartee istimraar alaa haadha al-amal dalagaa kanarratti yeroo hunda itti fufuu qabaachuu jechuudha. Yeroo ati waan kanarratti yeroo baay'ee itti fufte san boodarra dalagaa san keessatti mumaarasaa yeroo baay'ee yeroo yookaan waan san yeroo hedduu dalaguu hoggaa aadaa godhatte hamma isiin aadaa sii taatu akkatti hojjetta hoggaa isiin aadaa sii taate boodarra waan san osoo gartee qalbiin teetu itti si yaadne dalagdaa jechuudha. Sadaffaan lubbuu tee tana bakka isin jirtu dura laalu. Maalirraa hin maali jijjiiramuu deemna jettee hadafa lafa kaayu dura. Dura gartee an maalirraan jira. Fakkeenyaaf yoon duraan qur'aana guyyatti kan hin qaraane taate amma guyyatti qur'aana qara'uu dhiisuu sanirraa gara guyyatti juuza takka qara'uutti jijjiiramuun qaba je'ee garaniif jijjiiruun qaba. Kanaafuu ati sadarkaa tamirra jirta. Sadarkaa warra duraan quraana hin qaraanee sani moo warra duraan juuza takka qara'u kalamatti jijjiiruu fedhu sani. Kanaafuu iddoo lubbuun tee jirtu ati of jala sarartee tahdiiduma yani lubbuu tee bakka isin jirtu beekuu jechuudha. Ibaadaa tana keessatti. Yoo duraan gartee ati nama gartee quraana guutuman lakkise taate gara quraana as deebi'uu guyya juuza takka yookaan cinaa juuzaa. Yoo duraan nama guyyatti juuza takka qara'u taate gara juuza lamaa jijjiiruudhaaf ati dura lubbuu tee bakka isiin jirtu laaluu eegas boodarra lubbuu tee tana kara jijjiirame isaatti ceesiftaa jechuudha. Tayyib namni gartee jijjiiramuudhaaf wantoonni biraa tana nama feesisan barnaamaja yookaan sagantaa kaayachuu. Namni gartee sagantaa kaayatee sagantaa kaayate san barreessee guyyaa hunda bakka yeroo ol seenu mana isaa ol seenu ijaan argutti maxxanfachuu. Gizee hunda gizee ol seene waan barreeffama san arga, yoo hojjechuu baatellee qalbii isaa keessa ni teessi, isa shaakalta, waan san gara dalaguutti isa kakaafti jechuudha. Akkasuma ammallee namni waan gartee fokkottuu lakkisuudhaaf, amala fokkotaa lakkisuudhaaf, kijiba lakkisuudhaaf, akkasuma ammallee nama arrabsuu lakkisuudhaaf, nama hamachuu lakkisuudhaaf, amaloota gartee akkanaa kana amala baatii baatii soomanaa tana keessa ani kijiba dhiisuun qaba jee barreeffadhee lafa kaachuu qaba. Amalaan dhiisuu qaba. Yookaanuu ani gartee baatii sana soomanaa tana keessa nama hamachuu abadan ittuma deebi'uu qaba. If eega. Barreeffatee lafa kaayatee gizee hundaa'u irraa if eega jechuudha. Kijibarraa irraa if eega. Hamarraa irraa if eega. Osuma akkanaatu mumaarasaa godhuu reefu jenne san aadaa godhata jechuudha. Aadaa godhata jechuudha namni waan san. Akkasuma ammallee namoonni tokko tokko xabiyaa hamtuu akka gartee filima laaluu, waan adda addaa, waan hin taane, waan Rabbiin hin jaalanne daawwachuu, yoo gartee waan akkasii saniin duraan amalli keessi badee jiraate, waan san dhiisuudhaaf nama saahibuu, kophaa taa'uu dhabuu, bakka namni jiru, bakka namni baay'een jiru iddoo san taa'uu, kophaa taa'uu irraa fagaachuu, kana kanaan lubbuu teenya jijjiiruu dandeenya jechuudha. Kanaaf ta biraa ta dhumaa wanni lubbuu teenya ittiin jijjiiruu dandeenyu du'aa'i. Du'aa'iin isiitu bu'ura waa hundaati lubbuu ofii jijjiiruudhaaf. Kanaaf baatii kana keessa du'aa'ii heddummeessinee amaloota badaa qabnu san, yaa Rabbi kijiba kana narraa fuudhi, yaa Rabbi kijiba kana nagartee narraa hambisi, nama kijibne warra dhugaa na godhi, yaa Rabbi hamatana nama hamachuu kana narraa hambisi, akkana warra nama namanne san na godhi jettee badii yookaan dhukkuba ati ofii keetii qabdu san maqaa dhoytee Rabbi kadhachuu, maqaa dhoytee yaa Rabbi waan kana narraa hambisi jettee Rabbii kee kadhachuu. Kanaaf insha Allahu ta'ala obboleeyyan kiyya, dhaamsa gabaabaa kana haga sumatti isiniif gabaabsuu, dhaamsa gabaabaa kana isiniif dabarsuun barbaade. Insha Allahu ta'ala asuma irratti hin gabaabadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.